Qabxii xiqqoo takka irraa dubbachuu fedhaa waa'ee munaafiqummaati. Jara keenya, yeroo hedduu, yeroo hedduu namni kun nagaya gartee walirra bobba'uun tun hedduu gaarii miti. Obboleessi keenya tokko ka gartee nama hedduu, nama lama munaafiqaas godhee dajjaalillee godhee keessaa bahe. Tanaaf namni kun gizee gartee aare, dallanee Facebook kanarra dhufee emotional akka hin taane, akka dallanee gartee waan feenen waan fedhu hin jenne. Yaa jara keenya, namni kun wayita dallane akka waan hin taane hin dubbanne. Nama Muslimaa tokko munaafiqa jechuun, nama Muslimaa tokko munaafiqa jechuun maaltu fide, obboleeyyan? Nama kanaan gartee Masiihu Dajjaal jechuu maaltu fide? هل يعرفون المنافق? Munaafiqni kun beekama. Munaafiqa gartee waan ta'e beeyta. Jedha keenya, munaafiqa waan ta'e baruu qabna, waan munaafiqni ta'e beekuu qabna. Yookaan rakkoo, yookaan rakkoo, rakkoo ajaa'ibaati, rakkoo hamtu. Idan amriin munaafiqaa, munaafiqa nama godhuutun waan hamtuudha, waan gartee namni kun akkanatti itti seenuu miti. Akkuma lafaa ka'ee namni tokko gartee nama Muslimaa tokkoon waan gartee hin feeneef, waan inni fedhu hin dubbanneef munaafiqa jechuun, dhiiroo, shari'aa Islaamaa keessa hin jirtu. Dhiiroo, walitti duuluu tana dhiisaa. Dhiiroo, gartee darajaa gartee munaafiqummaa, darajaa gartee kufrii, إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Way ajaa'iba! Yaa dhiiroo, yaa dhiiroo, namni kun mirqaanee silaa waan hin taane dubbachuu baate. المنافق, dhukkubni munaafiqa, munaafiqa jechuun maal jechuu? Rabbiin سبحانه وتعالى waan jee: في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. منافقني خغرتي قال ابن أبي مليكة waan jee: أدركت 30 من الصحابة. صحابة را 30 dhaqqabee jee, sahaabaa 30, كلهم يخافون النفاق على نفسه. Cufti isaanii munaafiqummaa lubbuu isaanii irraa sodaatan. Umar ibn Khattaab waan jee: "Yaa Huzayfa, mee ati galmee munaafiqaa keessa na laali." Namni namaa munaafiqa jedhu, namni namaa gartee munaafiqa jedhu kun, dhiiroo, galmeetu isaan bira jira. Galmee bira jira. Galmee si bira jira. بالله عليك obboleessa, nama jarjaruu dura, nama gartee akka fedheewu ta'u, akka fedheewu ta'u, namni kun yoo yaadaan wal dhabe munaafiqa ol godhuu maaltu fide? Idan shari'aan Islaamaa tana namaa ejji. Akkama lafaa ka'ee namni tokko, namni lafaa ka'ee mirqaanaan Ustaad Naasir Hamzaatii fi Abu Mu'aaz munaafiqaa, warri Manisoota akka jirutti ajaa'iba. إخواني, yoo yaadaan wal dhabe namni munaafiqa waliin ja'uun ta'u, munaafiqallee إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار, jahannam jalaa seenaa. Hay dhiiroo, jahannam qulfii si harka jirti, obboleessa. Injii waan akkanaa, wanni akkanaa sirraan barbaachisu. Tanaaf gartee namni kun, dhiiroo, taa ummata keenya, taa ummata keenya wanni jennuuf yeroo hedduu tanaaf. Taa walitti hin jarjarinaa, taa walirratti, asirratti walirratti hin bayinaa, walirratti hin bobboyinaa wanni jennuuf tanaaf. Umar ibnu Khattaab maal jeen? أنشدك أنشدك الله, rabbiin si qaba, هل ذكرني رسول الله صلى الله عليه وسلم من المنافقين? Rabbiin si qaba, Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه munaafiqa irraa na dubbatee jira, yaa Huzayfa? Jeen Umar ibnu Khattaab رضي الله عنه. قال لا لا jeen, lakki, lakki. Idan duuba gartee namni muuminaa dhugaani gartee muumina namni ifiin hin jedhu, muumina ifiin jechuu hin danda'u. Muslima, Walaakin nama muslimaa tokko munaafiqa fi darkil asfal, jahannam seena, jaddaala jechuun, jara keenya, akka waan hin taane walitti hin bobba'inaa. Wanni jennuuf tanaaf walin tuqinaa, yaadaa wal qeeq, dura dhaabbadhu. Walaakin nama muslimaa akkamiin munaafiqa ibidda seena akkamin jetta? Ibiddallee karraa jalii, karraa jalaa. Dhiiroo, maali dhiiroo? Alaamaa qiyaamaa dhufe moo? Alaamaa qiyaamaa dhiyaate dhiiroo. ومن الناس من يقول آمنا بالله واليوم الآخر وما هم بمؤمنين. منافقني بر ورا ربي نمن نجين. Ustaazonni kun warra amanee gartee akka gartee daawaallee godhu. Idan duuba gartee sababaan taaneef munaafiqa ol godhuun tun akkam? Jaddaal waliin jechuun tun akkam? Waan akkanaa nurraa dhaaba, waan akkanaa nurraa dhiisaa jara kana. Munaafiqa jechuun nama gartee waan rasuulli dhufeen dido munaafiqa. Namni gartee waan rasuulli dhufeen didu munaafiqa. وصاحب النفاق الاعتقادي مخلد في النار. صاحب الاعتقاد، namni gartee laal munaafiqni منافق الاعتقادي fi منافق العملي jira. منافق الاعتقادي nama gartee waan rasuulli dhufeen didu, kuni خالد مخلدا في النار, ibidda keessaan bahu. منافق العملي immoo yeroo takka takka ni kijibaa, yeroo takka takka waan hin taane dubbataa, منافق العملي jaaniin. Kuni gartee islaamummaa keessaan bahu. Walaakin akka obboleessi keenya san jeetti ummata gartee ma'a salaamaa godhe, kuchiisee jira, ustaadota kuchiisee jira, ustaadota kuchiisee jira. Eeysa keessa inna bal inumaa gartee jahannam, jahannam irra hamaa ka gartee yahudaa fi nasaaraan hun seenne, ka munaafiqni seenu san. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار jee rabbi سبحانه وتعالى. درك الأسفل beeyta obboleessa? درك الأسفل jette san beeyta? بالله عليك توب إلى الله, toobadhu, irraa deebi. Obboleeyyan keetiin akkana hin je'in, obboleeyyan keetiin akkana hin je'in. Yoo waan ati hin feene gartee, waan ati gartee feetu isiin deeggarree, waan kana jechuun hin qabdu, jechuun hin qabdu, jechuun hin qabdu. Waan akkanaa namni muslimaa waliin jechuun laa, a'a, tana haya hin jennu. Waan akkanaa waliin jechuu haya hin jennu. بالله عليكم dhiisaa waan kana. Erji irraa toobadhu, ati toobadhu obboleessa, dhiisi waan akkanaa. Idan munaafiqni warra rabbiin سبحانه وتعالى إن تصبك حسنة تسؤهم jee. Hay, ustaadoonni lameen kun, lameen kun yoo ummanni muslimaa waan takka harkate ni cinqamanii, islaamummaan akka ol taatu ni jibbanii, ni jibbanii, ni jibbanii, islaamummaan akka ol taatu jibbanii. Yoo islaamni waan takka harkate gartee ni rakkatanii. Munaafiqni warra kana kaa, warra akkanaa kana kaa. Munaafiqni warra gartee islaamummaan akka ol taatu hin feene, warra gartee islaamummaan akka ol taatu hin feene, warra gartee islaamummaa harkaa jibbu, waan rasuulli dhufeen jibbu, kuni munaafiqa jaama. Tanaaf beeytaa, rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه maal jee? المسلم jee, dhaggeeffadhaa yaa obboleeyyan keenya, المسلم jee من سلم المسلمون من لسانه ويده. Muslima jechuun nama gartee namni muslimaa arraba isaatii fi harka isaa irraa illee nagaya harkate. Nama wayita qeeqxu haqa isaa kannaafii qeeq, yaada isaa dura dhaabbadhu, waa takka rakkoon qabu. Haqa isaa kannaafii dur qeeq. Immoo dallansuun gartee nama kana gartee munaafiqa godhuu, jaddaal godhuu, مسيح الدجال, سبحان الله. وهذا خطر عظيم, وهذا خطر عظيم. Dubbi hamtutun, dubbi baddu. من سلم المسلمون من لسانه ويده. المسلم jechuun أي المسلمين أفضل يا رسول الله jaaniin. أي المسلمين أفضل, مسلم الراخمت caala يا رسول الله jennaani, من سلم المسلمون من لسانه ويده je. ها, kanarraa arrabni isaatii fi harki isaa nama nagaya bahe. Idan maal jee rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه? Riwaaya Bukaarii irratti, إن العبد ليتكلم بكلمة, إن العبد. يا أخي, waan nuti jennu tana warri Facebook qad godha. Tokkommaa gartee waan naa barreessee YouTube irra gartee viidiyoo kee kaa'uu danda'a, ni dandeessa. Kaayyadhu. Kaayyadhu. Garuu yaada sirriitti cirtee hanga feetu keessaa onni hin godhini, waan gartee faayidaa namaa qabu kaayyadhu. Dhaluma nu cinaan kaayin, kaayyadhu waan feete. Itti nyaadhu. Waan jee duuba Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Inna alcabda jee la yatakallamu, ni dubbata gabrichi. Bikalimatiin, jecha tokko dubbata. Min ridwaanillaahi, waan Rabbi jaalaturraa dubbata. Laa yulqii lahaa baalan, tadantaarraa hin qabne. فيرفعه الله، ربي سبحانه وتعالى، بها جسنين في الجنة، جنة تسول فول. وإن العبد ليتكلم من سخط الله، دلنسو ربي را، لا يلقي لها بالا، دنتر قمني، فيهوي بها إلى جهنم، جهنم قسينا. إذن دوبا قرتي أستاذو لمين كنان مسيح الدجال يجون يا ديرو درجاتنا مالتو فيدي درجة قرتي nama kana maqaa dhawanii ibidda jahannam jala seena jechuu tana maaltu fide? Jara keenya, maaltu fide? Yoom dhiifna dhiiroo waan akkana? Sigalee Ustaaz Raayyaa kalee dubbisee jiran. Ustaaz Raayyaa kalee dubbise, hin jiru manasaa, bikka biraatiin jiran aan jee. Hayyee, dubbiseen kalee. Jara keenya, walitti hin jarjarinaa, waa adda baafadhaa, oonfii walii godhaa, irra walii dabraa, immoo gartee walii dhiisuun gaarii, walii dhiisuun gaarii. Jara keenya, waliif gartee irra dabraa, immoo daangaa gartee munaafiqa wal geessan waliin ge'u. Gartee namni kun hay munaafiqa wal gahi, munaafiqa wal godhu, akkasumatti gartee jaddaal wal godhu. Hayyaa hay, munaafiqa bar wal kafarsiisuu bartun, wal kafarsiisuu bartun. Akkamiin namni gartee illan munaafiqiina fi darkil asfal, darkil asfal jalaa seen? Akkamii jaa, akkamii jaa namni uguta kana? Obsa, akkasumatti naa obsa. Tanaafuu darajaan akkanaa tun nu halaakti, nu balleessiti. Diin keenya irratti illee, social media irratti namni akkamiin namni gartee jaddaal waliin jaa? Siyaasaa irratti akkamitti daddaal waliin jaa namni? Hay, akkamitti taate wanni kana? Jara keenya, akkamiin munaafiqa waliin jaa namni muslimaa tokko? Akkanumattuu munaafiqa waliin jaa obboleeyyan keenya. Egaa mee ilaala, dhugaa duuba dubbii hamtuu namni gartee obboleessa isaa tokko waan hamtuu jee, Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jee dhagaye. Hadiisa Rasuulaa sirra qara. Duuba gaa waan jee: الربا 72 بابا، ribaan bikka 72 adda baati jee. أدناها، irra xiqqoon ribaadha, مثل إتيان الرجل أمه، haadha isaati hojii rafuu, irra xiqqaan ribaa. وإن أربى الربا jee, irra hamtuun ribaadha, استطالة الرجل في عرض أخيه، obboleessa isaa gartee waan hin taane maqaa balleessu. Achi lafa kaaye. Waan jeemmaas tuni hadiisa gartee riwaa Bukaariiti. Namni immoo nama gartee obboleessa isaa kan muuminaa tokko waan inni hin qabne je'e maal ta'a gaafa qiyaamaa? Maal ta'a? Maal ta'a jara keenya? Maal ta'a jara keenya? Silaa waan jennu kana gartee eeggachaa waa jenne hedduu gaarii. Eeggachaa. Ustaadicha, ustaada wayita qeequu feete, waan inni gartee je'u san irratti dhaabbadhu qeeqe. Walaakin jaddaale, masii dajjaale, munaafiqa, munaafiqallee ibidda jaalaa san seenaa. Hay, nama lubbuun jiru ibidda seenaa jettaani. Ustaada lubbuun jiru ibidda seentaa. أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا سن أم اطلعت أنت غيبا سيقول. Tanaafuu jara keenya, akki kun gaarii miti. Waan jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi riwaayaa Imaamu Ahmad irratti qaala, waan jee: من قال في مؤمن, dhaggeeffadhu, من قال, namni jee, في مؤمن, nama muuminaa tokkoon, Maa laysa fiihi waan inni hin qabne namni je'e askanahu Allahu radghata alkhabaal radghata alkhabaal beeyta tortora malaa gartee warra jahannam hattaa yakhruja mimmaa qaala hanga waan je'u irraa bahutti hanga waan jee san irraa bahutti tanaaf waan jee duuba gartee ulamaa'ii waan jaan wallaahi jee law nahmilu wallaahi jee law nahmilu fi quluubinaa zarrata al-iimaan osoo qalbii teenya keessaa iimaana qabaanne ونسمع الحديث من هذه الحديث حديث كان نما صداچisu kan sigalee لألجم الإنسان لسانه بألف لجام قبل أن يتكلم بكلمة cancala 1000 silaa cancalla afaan keenya kana osoo hadiisa kana gartee namni nama muuminaa tokkoon man qaala fi mu'minin maa laysa fiihi askanahu Allahu radghata alkhabaal subhaanallah malaa tortora gartee jahannamachi qubsiisa hattaa yakhruja mimmaa qaal hanga waan jeesan irraa deebi'utti jara keenya waan hin taane akka waliin hin jenne waan hin taane akka waliin hin jenne darajaa munaafiqaa darajaa kufrii wal geessuun dhiirootu nu halaakte dhiirootu nu balleessite tanaaf gartee yeroo hedduu ta'aa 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 jara keenya dubbiin akkanaa miti ta'aa akkana wali bobba'uun tun gartee halaaka dubbii munaafiqaa jechuu tana nam tokko hin beeku. Umar ibn Khattaab wayta gartee Huzeyfata ibn Yamaaniin mee galmee munaafiqaa keessa na laali jedhuun. Galmee munaafiqaan nu bira jira nuti. Abalu munaafiqaa abalu munaafiqaa maaliif beeyna? Hal na'rifu naan beeynaa? Ni beeynaa? Hin beeynu. Hin beeynu jara keenya. Hin beeynu silaa gartee waa cufaan suuta walirraa deemne. Waan cufa silaa gartee sooshaal miidiyaa kanarratti gartee sigalee akkana darajaa hamtuu tana darajaa badduu tana lolee namni kun gartee tanaafi bar yeroo hedduu dhiisaa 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 waan gandummaa kanarraa fagaadhaa dubbii kutaa kana dhiisaa wanni kun kara biraa isiniin deemti gara biraa isiniin deemti kun akkana kufrii fi munaafiqummaa fi dajjaalummatti nama geessti. Tanaaf yeroo hedduu dhiisaa waan kana ta'aarraa wanni jennuuf tanaaf irraa gad ta'a. Sini galemi. Tanaafuu namni waan ja'u waan ja'u itti yaaduu qaba. Waan ja'u itti yaaduu qaba obboleeyyan keenya. Waan jettan itti yaadaa. Wanni gariin gartee hedduu nama aarsiti. Nama naasifti. Namni muslimaa innamal muuminuuna ikhwaa jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Muumintoonni obboleeyyan. Mee gara madda dheeyxan mee isin obboleeyyanii. Siifi ustaazoonni kun eessatti karaa madda baatan tokko isin laa ilaaha illaa jettan. Yoo yaadaan wal dhabdan yaadaan yoo wal dhabdan wal gartee kafarsiisuun eessaa dhufte munaafiqa wal godhuun. Sanuu ibidda gartee karraa jalaa san seena jechuun jaddaal waliin jechuun yaadumaan wal qeeqa nama arrabsinaa nama siin ta'in yaadasaa san qabadhu qeeqi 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 tanaafuu nuti islaamummaan akkana nun barsiifne diin rabbii akkana nun barsiifne namni gartee shaa'ira islaamaa uffatee mudawwar uffatee maal uffatee nama arrabsuun namarra bobba'uun islaamummaan tanan beeytu islaamummaan tanan beeytu islaamummaan tanan beeytu Namni kun hangam takka ifii akkam taheeti ka namaan munaafiqa ja'u, ka namaan gartee jaddaali ja'u. Tanaafuu suuta gartee namni kun tasgabbaawee yoo haasawe irra gaari. Tanaafuu gartee wanni gariin nama naasifti jara keenya akka malee gartee Yeroo hedduu gartee emotional hin ta'inaa, gartee namni kun if wallaalaa ustaadota gartee daawaa asirraa godhu isaanii munaafiqa jechuun dhugaadha. Waan fedhan gartee deeggaruun mirga isaaniiti. Ustaadonni kun yoo gartee waan fedhan deeggaran, yoo waan ati hin feene deeggaran, munaafiqa ta'uu qabani. Munaafiqa ta'uu qabani laa, hin jiru wanni akkasii. Hin jiru wanni akkasii. Kanaafuu waan kana irraa toobadhu siin jenna, dhiisii gama rabbii deebi'i. Toobadhu, dhiisi. Jara gartee dhiifama gaafadhu. Jara lachuu dhiifama gaafadhu. Lanna'uu gaafa qiyaamaa wal dura dhaabbachuu teessan. Wal bira dhaabbachuu teessan. Walitti duuluu waa takka nuun gootu, wanni takka garteef bu'aa nuun qabdu. Walitti duuluun bu'aa takka nuun qabdu. Kanaafuu jara keenya, dhiisaa. Dhiisaa, waan akkanaa gaarii miti, namni diin wal tuquun hin barbaachisu. Akkasii jara keenya, baarakallahu fiikum, rabbi gartee umrii isin haa dheeressu. Assalaamu alaikum warahmatullahi.